Egaa kabajamtoota hordoftoota daawwattoota kiyyaa, har'a iddoo nuti itti argamnu kun Calanqoo Lolaa yookaan iddoo seena qabeettii siidaa yaadannoo wareegamtoota lafee Calanqoo jedhamtu beekamtutti argamna. Mee walumaan xiqqoo haa daawwannu isin jechuudha. Hiyya Taaddee Birruu, kan Maammoo Muzammil, kan Nagarii Tulluu. Hiyya Waaqoo Guutuu, Abdullaa Ganamoo, biyya Baaruu Tumsaa. Biyya Lamoo Keeltuu, kan Jaarraa Abbaa Gadaa. Hayyuureen Yuusee dhageessaa, baabureen loo'ee dhageessa, dargaggoon haatee dhageessa, shamarran ililbee dhageessa. Kambaataa dubbadhu, Walaayitaa dubbadhu, Hadiyaa dubbadhu, Sidaamaa dubbadhu, madaa garaa keessaa. Hararii dubbadhu, Guraagee dubbadhu, Orgobbaa dubbadhu, Somaalee dubbadhu, madaa garaa keessaa. Ilma namaa jechuun maalii kaan isaa yoonaa.